Oduu gammachiisaa! Raadiyoon Nuur nashiida haarawa Sheek Hasan Qilxa albuuma 7ffaa yeroo ispoonsara gootu gammachuu guddaa itti dhagahama. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Yaa Rabbi uumtee nu oofti dachee tanarraa jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dararraa mee ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa yaa hudaa qabdee nu fuuti karaa kanarraa dharumatti guutee bara addunyaa tanarraa atummaan nu baasi Rabbi balaa mararraa. Dharumatti guutee bara addunyaa tanarraa atummaan nu baasi Rabbi balaa mararraa. Alhamdulillah yaa Rabbi suma faarfamaan ansuma faarsa ilaahi mootii caalamaa Rahmaan yaa Rahiim waan hedduu sirraa hajamaa tiksitee ardhaan nageette faaruun teetumaa sumaan na eegee wama jajjabduu tanarraa atummaan nu baase Rabbi balaa mararraa. Galanni keetii yaa Rabbi mootee dhuguma sumatti argame waan jiraa hundaan duruma sumatti hafaa macarrashaa waan hundumaa waggaan nageettee ansuma faarsaa yoomuma waan gayun seenee dhaamadhee ture duruma asiin nagahe adaa ilaaheen arjuma amma argamee qabadhee dhufeen gorsuma ati yaa jabbaar irrannaa kennii obsuma dubbachuun oolu waan yaadee ka'ee gonkumaa dhiifama godhaa warri na aartan hundumaa nama arrabsuu yaadu yeroo kamumaa haqa dubbachuu barbaadanii yaa kiyyumaan haqarra na dhaabe karuma adiin kanarraa atummaan nu baase rabbi balaa mararraa. Nagaa rahmaatatti buusi kee ergamaa aaliif sahaaba hordoftoota isaa marumaa nama diin keetii jedhee cinqamuu kamumaa walumaan gahii rahmanni kan kee guutamaa nama toohidaaf jabeessee qabuu sunnumaa itti gabbuusi rahmanni kan kee guutamaa rabbi nun godhin nama dabuu diin kanarraa atummaan nu baase rabbi balaa mararraa. Qabadhee dhufe dubbii jajjabduu takkarra waan nu qabatee seenu ahbaashotarra yeroo ahbaash finfinnee qalaa jirturra daa'iin beekamu madide dubbii tanarra caqasee dhabee namuun dubbannee dabrerra an obsa dhabee yoo dubbadhe maal ammarra rabbitti hirkadhe dubbadhame waan kanarra yeroo jeeqame islaamni biyyoo mararra naa dhageeffadha islaamni seenaa tanarra atummaan nu baase rabbi balaa mararra. Zabana boodaa wama jajjabdutti argama. Zabana boodaa wama hammaatutti argama. Akkana jedhee nuu himen abeen alama. Balaan gugurdoo wal jalaa irraan deemama. Yokuun dabru kaanumatti caalee uumama. Dhiiraa dubartii hayaa'atti irraa fuudhama. Dhugaan dhabamee kijibaan dachiin guutama. Amaanaan badde namni hundinuun shakkama. Bebbeekaan namaa fitinaa ta'ee argama. Haasida yaa'u keessaa waan yoon guutama. Ufii wal nyaataa akkamiin diinaan oofama. Islaamummaan nama hedduurraa dhabama. Namuu guddinaan maquma bichaan himama. Nami yoo haqaan deeme bakkuma jibbama. Haqa qabannaa yoosuma dhoqqee dibama. Yoo obse malee yoo sidiin keessaa baafama. Beekeen jiraatuu ilma namaatiin gubama. Diinaalle dhiifnaan boruma rabbiin qabama. Waan ta'u dhabee jidduma kanaa cinqama jedhee nuu himee baraa nabiyyiin alama. Qur'aanni onneen jiru gubbumaa himama. Jiidhii maanaa nama hundarraa fuudhama. Qur'aanni gogaa nafaanumarraa himama. Akkamiin qalbii keessa seena ilma nama. Kanamaa himuuf kacaqasulleen tokkuma. Hundi namaatu keessi isaanii goguma. Qajeelaan namaa du'umaan keessaa dhabama. Akkanatti mee bara nabiyyiin alama. Zabanul aakhiri dalagaan namaa kanuma. Rabbi nu baase rakkoo addunyaa tanarra atummaan nu baase rabbi balaa mararraa. Sinna beektanii duraanuu maqaa himadhe haasaan qilxaa cakkuma jedhee dubbadhe na qajeelfadhaa yoo an karaarraa gufadhe yoo asoon beekin karaa haqaarraa jalladhe aalimman nattin dhiisinaa yoo saan salphadhe nami waa hujuun gufataa baraa sodaadhe. Kamiilaan deemu namin gufataa hubadhe, kataa'u taanaan gufuun isan dhooftu dhatte. Andeemsaa kaanaan indogongoraa sodaadhe, beekomsan qabu waan dhaga irraa dubbadhe. Ilmiilee guddoon qabu waa xiqqoo baradhe, sanumatti haa dalaguu jedhee fudhadhe. Rabbi nu dhoowwi waan karaa diinii alarra, atummaan nu baase Rabbi balaa mararraa. Yaa Rabbi, humtee nu oofte dachee tanarra, jabaadhaa baqadhaa nuun jette waan dhararraa, mee ho'aa qabadhaa nuun jette diin haqarraa. Yaa hudaan qabde nu fuuti karaa kanarraa, dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baase Rabbi balaa mararraa. Diin kee bal'isuuf yaa Rabbi kaanee dhaabanne, mara dubbachuuf hin gartaroorroo sodaanne, yakkuma malee qabamnee boolla guuramne. Dunyaarra turuu sabbarree kanaa dubbanne, haqa dubbannee dhumachuu duraan kutanne, jaannata dhabne akka nu sirraan hongonne, milkimaan nu eegi guyyuma qabree galarra, atummaan nu baasi Rabbi bala mararraa. Yaa Rabbi, uumtee nu oofte dachee tanarra, jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dhararraa, ni ho'aa qabaadhaa nuun jette diin haqarraa. Yaa hudaan qabdee nu fuuti karaa kanarraa, dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baasi Rabbi balaa mararraa. Dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baasi Rabbi balaa mararraa. Abbaan diin kana suma Rabbi Rahmaani, yaa hudaan kunoo taphatti diinaa kanaani, ansitta iyyuu barbaada rakkinna isaanii, diinuma lafaa haquu baraa yaanni isaanii, diinilleen baduu didatee isaan dhimnaani, inuu ka durii caalaa bal'atee deemnaani, daawaan tole yaa'ee walirraa deemnaani, muhaadaraan ka'ee bootaa hunda wal geennaani, namni wal baree yaa'ee walirraa deemnaani, diinin mi'aayee hundumaa qalbii seennaani, wal jibbaan baddee islaamni wal jaalannaani. Kanarraa ka'ee jallattoonni toobbannaani, aalimni ka'ee aalamni bahee diinaa ol qabuu seennaani, dabaan qajeelee kaafirri bahee islaamummaa seennaani, ifaan qur'aanaa ol bahee dirree deennaani, baddaa gammoojjii da'awaan marsee seennaani, dhiiraa dubartii martinuu wal jaalannaani, diinaa qabatee mayyaree walii boonnaani, oolicha dhigee hunduu da'awaa yaanaani, yaahudaan laaltee gubattee baraa keessaani, dubbii dadhabdee wal nyaate afaan isaanii, aariin qoriitee wal gayii teettee kaanaani. Awwaliyaa cufu ahab asha fidu caalima hidhuu qophaa'e murteen isaanii. Awwaliyaan tuni markaza duraan beekame, ka yeroo duraa islaamaa fi kenname. Islaamni kaasee masjida jaaree markaza dhaabee burqaa diiniin beekame, caalimni hedduun leenji'eerraa eebbifame, diiniif duniyaa hundaa barsiisuun beekame. Baruuf barsiisuu dhibamaa yaaluun achi keessaa jammarame, akka shari'aan ajajeen hunduu barame, dhiiraa dubartiin martinuu addaan eeggame, burqaa shari'aa jabeessu jedhee beekame. Madda diinaan irraa lola'uu yaamame, kanuma laallaa yaahudaan jibbuun argame, walgahii goonaan isuma cufuun murame, yoosuu marsanii barsiisaan hunduu guffame, baruuf barsiisuu dhibamaa yaaluu hundumaa karaan cufame, islaamni aare hundumaa garaan gubame, Lubunaan irraa ahbaashii aamnaan dhufame, caalimman guutuu walgayii yaamuun argame, hadaammaa keessatti walgayiin tun geegeffame, walgayiin tuni guutuu waraanaan marfame, ahbaashi dhufee kijiba yaasuun argame. Allahu Akbar. Aalimman haqaa dubbachuu mirga dhabame, diqoo dubbannaa yoosuma hidhaa geeffame, kanuma laallaan dubbachuu afaan qabame, obsa muratee bilchaatee garaan gubame, tumaan nu baase yaa Rabbi rakkoo kanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Yaa Rabbi, uumteen oofte dachee tanarraa, jabaadha baqadhaa nuun jettee waan dhararraa, mee ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa, yaahudaan qabdee nu fuuti karaa kanarraa, dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Ahbaashi kooree madarakii koree kijiba yaasuun beekame, Rabbi hin jiruu bootaan beekamu jechaalle saalfiin dhabame, kijibi dharaa hololli raqaa keessaa gayyaa baname, qur'aanni Rabbii miti ka irraa buufame, dubbii Jibriiliiti malee jechuun himame, kitaaba haqaa hunda arrabsuun yaalame, kitaaba dharaa bananii faarsuun argame, kitaabi faarsan ka yaahudaarraa kenname, ka duraan mala sammuu isaaniitiin guutame. Ka haqa dhoksuuf uummata dabsuuf sammuu sheeyxanaan kaayame isa fidamee caalimarratti himame caalimman haqaa hundaa abaaruun argame ka duraan diinaa bal'isaa turuun beekame kana abaarti sii jarri maaliin ergame melaalaa jama'aa waan jara keessaa yaa'ume islaama addaan qoodanii maqaan baafame wahaabii jedhu warra arrabaaf kaayame haqa arrabsuu islaama addaan qoqooduu kaayoon beekame silaan dhumatu asoo waggaallee himame kijibi jaraa gayyaa'een dhumuu argame rabbiin nu eegee karaa ahbaashotarra atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Walgahiin suni torbaan lamaaniif yaamame mirgi gaafase ahbaashotaafi kenname. Mirgi diin haqaa dhiitamee lafa darbame jaahelli moo'ee caalimni boo'ee walgahiin sun geegeffame rakkoon kun hundi guddoon ahbaashumarra atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Sheekoti haqaa martinuu booyaa gayyaate maal taana jedhaa hundumaa garaan hammaate xiqqoo hasaachee harka wal qabdee moggaarra marii dachaate imimmaan yaasaa martinuu addaan facaate gariin ol laaltee harka ol qabdee rabbuma kadhaa ol kaate. Gariin hiriirree deemnee gaafannaa jechuu kanarra wal taate ifi ol kaatee uummata baaftee hiriiraan gaafii itti yaate uummanni bayee katamaa cufee hundumaa garaan hammaate kun taa'ee booyaa kun ka'ee lolaa jireenyi dunyaa diqqaate jiraatuun fedhuu uummata garaan bilchaate diiniin dhabamee jiraatuun yoomnuu fakkaate. Jedhanii dhiiraa dubartiin hundaa ol kaate ahbaashan feenuu nurraa deebisaa jedhamte awwaliyaalleen nu haa deebi'uun iffamte. Jaarri callisan akka waan deebiin dhabamte gaafiin finiintee deddeebii guddaa godhatte deebiin dhabamte koree filadhaa jedhamte isinii dhufti bakka uummata buufamte isin haa dhuftu uummanni galaa jedhamte achumatti koreen uummata bayeen filamte nama jajjabaa beekumsa hundaa beekamte gara gaafii filamtee kaatee ergamte qaxaroon galaa achi deebi'aa turamte koree uummataati jedhamtee bira beekamte deebiin dhabamnaan gara wanjalaa deeffamte laa ilaaha illallah. Deebiin dhabamnaan gara wanjalaa deeffamte tarkaaffii cimaa fudhattee hidhaa geeffatte koreen islaamaa yoona shoror keessa taate uummanni iyyee ka durii caalaa hammaate walti gajjigee dhiiraa dubartiin gayyaate waan ta'u dhabee dhukkisee ardiin buqqaate keessaan gubatee namuu coggaarraan luqqaate humnatti dhabee rabbitti himataa waywaate askari marsitee dullaan gadduudee uummanni addaan facaate masjida duraan mushrikarraa fagaate kophumaan duuduun kayoom isaanti jabaate. Laa ilaaha illallah. Jumaa hundarraa uummanni ka'uun jabaate askari marsitee girfii dullaan hammaate salaanni badee naamusi hafee anwaar meedaa fakkaate uummanni dhumuu filatee hunduu hirmaate maafi jiraanna eeguma diinaan diqqaate jedhanii booyuu asumaa yeroo sallaalte dagatuun qabnu seenaa waan guddaa akkanaarra atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Yaa Rabbi uumteen oofte dachee tanarra jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dhararra miho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarra yaa hudaa qabdee nu fuuti karaa kanarra dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarra atummaan nu baase rabbi balaa mararra dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarra atummaan nu baase rabbi balaa mararra. Dhaabbatuu didee ganaa dubbiin jalqabe waan jum'aa tokko ani dagachuu dadhabe. Laa ilaaha illallah. Waan jum'aa tokko ani dagachuu dadhabe uummata salaatu saffiin guutamee wal qabe adoon geeffatiin dullaan garroobuun jalqabe dhiiraa dubartii hundumaa seenuun dhaqqabe minurraa qabii yaa rabbi hamtuu kanarra atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Jum'uma kanaa jeequmsi guddaan kaafame masjida guddaa kophumaan duuduun argame dubartii teenna hijaabi irraa mulqame sadafii dullaan fuuluma keessaan tumame gariin dhiitichaan fuudhamtee walii kenname gara dhiiraallee lolli oowwee deemsifame kun humna qabaa diqqoo dhoowwachuun argame yoosuman turre humni dabaltiin ergame yoosuma makiinaan bootaa biraarraa yaamame dhiiraa dubartii dhufee barri irraa dhaabame namuu giddumaa makiinaa irra guurame wanjala malee fe'amee hidhaa geeffame hijaabi beeraa walirra ramee gubame mu'mini rabbii xahaaraan ka eebbifame amma jibbamee guuramee boollaa darbame mataan islaamaa guddinaan hidhaan qabame meeqattu dhumee reeffimee daarraa darbame islaamni booyaa guuramee qabrii geeffame. Laa ilaaha illallah. Waan dhiiga isaanii eenyu dubbata argame, ka irraa hafe mana deebi'ee cinqame, waan godhuun qabu humna isaatii ol ta'e, yoo dhume malee maaluma godhaa danda'e? Ka hidhaa jiru achi roorroo luqqa'e, biyya hundarraa islaama qalbiin sosso'e, dullaa rasaasaa martinuu mana dacha'e, eenyutti himannaa jarri hundinuu nuqqa'e? Rabbuma qabnaa, mootii waa hundaa ol ta'e. Rabbin jarjaruu beekumatti ilaala taa'e, gimmaasha ammoo nu mokkoruufi ta'e. Imaana kennaa akkam akkam akka ta'e gingilchee ilaala ilaahi mootiin ol ta'e. Kanuma kanaaf akkanatti ilaala taa'e, jarri dhugumaan da'awaa dhaamsuufi ka'e. Caalimni mataan guddinaan hidhaa hobba'e, tokkeen hafilleen barbaasa jiraa dhaga'e, akkamiin diinaa namaaf bal'isaa danda'e? Kunoo tokkumaan guuramaa jira luqqa'e, maqaan hin taane caalimootarraan mogga'e, maqaan hin taane caalimootarraan mogga'e, waan silaa isaanii maluun nurraan mogga'e. Rabbiin hin argaa kunoo akkaataa jaraarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Yaa rabbi, huntee nu oofte dachee tanarraa, jabaadhaa baqadhaa nuun jette waan dararraa, mee ho'aa qabadhaa nuun jette diin haqarraa. Yaahudaan qabdee nu fuuti karaa kanarraa, dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Allahu akbar. Baraayaa dhiiroo, nuti waan guddaa hammaanne, yoma yaanullee bineensa siniif fakkaanne, areeda baafnaan maafi agarsaa jibbanne, hijaaba garraan ijja hamtuun laalanne, qubaan nu himan akka waan bineensa taane, nu kana hundaa shari'umaa fi qabanne. Waan biraa miti, sunnuma nabii hordofne, wamiidhuu miti, nafsuma te'ennaa qabanne, akkuma boru jaannata rabbii hin dhabne. Kanumaaf nuti wama shari'aa hojjanne malee hamtuu yaannu yoo wal irraa hubanne, duubuma teenne maafi hamtuu wal fudhanne, biyya dhalanne keessa guddanne shakkamne, waan namaan tunne rabbitti amanuuf jibbanne. Dhiisaa yaahudaa kun waan namarraan fakkaanne, diiniin hin badu, rabbumatti olii gakkenne, ifumaa badaan balleessa jedhee kaseene, ifumaa badaan balleessa jedhee kaseene. Rabbirraa qabii waa hammaatu diin kanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Yaa rabbi, huntee nu oofte dachee tanarraa, jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dararraa, mee ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa. Yaahudaa qabdee nu fuuti karaa kanarraa, dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Laa ilaaha illallah. Maafi hidhamtii sheekoti mataa ummataa mataa gadhaamsuu fedhannaan gallee akkaataan hidhamuu womaa miti yaa jamaa ummataa, inumaa gaarii kuni sunnaa ambiyootaa, yoma du'ellee jaannata rabbii argataa, hidhaan isiinuu miindaa ajrii gurrataa, yoo diida tafee da'waa olii gakkaataa, khasaaraa qabu yoma maraa yaa ummataa. Subhaanallah. Khasaaraa qabu yoma maraa yaa ummata, akkanaan ta'ee kuni sunnaa ambiyoota, ambiyootarraa wama akkanaan mudata, kun hidhaa seenaa, kun ibiddaan gubata, kun dhuma bayaa, kun harka isaanii dhumata. Rabbirraa qabi waan hammaatu diin kanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Ambiyootarraa meeqa kaafiraan qabame, kamataan isaa magaaziin addaan baafame, ka jiraa isaa qabamee ibidda darbame, tokkosii tuqaa Ibraahimii beekame, ka abbaan isaa Aazara maqaan himame. Laa ilaaha illallah. Ka abbaan isaa Aazara maqaan himame, haa ta'uu malee kaafira guddaa jibbame, muka gabbaraa akkuma seenaan himame, taabota bocee gurgura seenaan argame, ifii gabbaree biyya gabbarsiisa deeme, kanattu abbaa Ibraahimii jedhame, ilmi nabiyyi abbaa Yaahudaa jibbame. Rabbi nu qajeelchi nama dabu diin kanarraa, atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Ibraahim ka'ee gorfate abbaa isaati, suutatti boo'e, mukan gabbariin jedhaati, yaa abbaa kiyyaa, harkumaan boccee jirtaati. Yaa abbaa kiyyaa, harkumaan boccee jirtaati, muki akkanaa akkamittu rabbi taati? Womaan fayyadduu, taabota firraa dhiisaati, rabbi gabbaraa, mootii waa hundaa isaati jedhee gorfataa, abbattu irra didaati. Guddoo gorfatee qajeeluu isaa fedhaati, ansii sodaadhe ibidda rabbii jedhaati, dallanee lafaa ol ka'e abbaan isaati, yaa Ibraahimii, waaqa kennan jibbitaati, jibbanti isaa maafi afaanii si baate, narraa fagaadhu, cafaqee si ajjeesaati, natti deebinaan lafti tun qabriite taati. Allahu akbar. Naatti deebina lafti tun qabrii tasaati jedhee ari'ee Aazara abbaan isaati. Ibraahim laalee deeme ol ka'ee biraati, qajeeluu isaa murate garaa irraati. Nagayaan taa'ii, fagaadhe kunoo sirraati jedhee fagaatee allee rabbumaan qabaate. Kufrumaan du'ee dunyaarraa abbaan isaati, qiyaama ammoo wal qunnaman ilma isaati. Ibraahim diimaa bareedaa ka jaannataati, abbaan gurraacha wasaka mataa faggaati. Warra ibiddaa ta'uun isarraa beekamti, fidamee Ibraahimiin bira dhaabbamaati. Fidamee Ibraahimiin bira dhaabbamaati. Ibraahim rifatee ilaale moggaa isaati, garaa hammaatee Rabbii isaa waa gaafataati. Abbaan salphatee, "Yaa Rabbi, kunoon gartaati sindiqee sunaan," jette, "yaa Rabbii kiyyaati." Abbaan diqqaatee, "Maaltu naa hafe kanaati?" jennaan, Rabbiilleen deebii isaa deebisaati. "Inni xilaata hin ta'u abbaa namaati, xilaata kiyyaan akkamitu abbaa jettaati?" Ibiraan deebi'ee jabaate garaan isaati. "Yaa abbaa kiyyaa, duraa na diddee jirtaate, amma maal taata? Kunoo diqqaatteen gartaate," akkana jedhee deebisa abbaan isaati. "Kunoo sin diduu mala naa dhayi ammaati, si malee karaan qabu yaa ilmaa kiyyaati. Wanni gabbaraa turre hin jirtu ammaati, kanaafu ati falanaa godhuu qabdaati," jedhee ilmatti waywaata abbaan isaati. Rabbiillee murtii fidate jidduu tanaati, waraabessatti jirjiire abbaa isaati. Kunoo albaatiin gogeessa keessaa gayyaati. Allahu Akbar. Kunoo albaatiin gogeessa keessaa gayyaati, bineensa shamaa godhe Rabbiin khaaliqaati. Ibraahim laalee tobbate abbaa isaati. Rabbiin dubbatee ajaje malaayikaati, qaba'aa geessaa ibiddi teessoo isaati. Walti qabattee harkaa miila Aazaraati, ibidda gattii galanni isaa kanaati. Jallattuu maraa kanumatti eeggataati, maayiin isaanii akkuma isaa kanaati. Rabbiin hun godhin tuuta jallattuu kanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Rabbi nun godhin tuuta jallattuu kanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Yaa Rabbi, uumteen oofte dachee tanarraa, jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dhararraa, mee ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa. Yaa hudaa qabdee nu fuuti karaa kanarraa, dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Dharumaatti guutee baraa dunyaa tanarraa, atummaan nu baase Rabbi bala mararraa. Deebinee laallaa seenaa Ibraahimiiti. Deebinee laallaa seenaa Ibraahimiiti. Dhaloonni isaa bootaa biyya Baabiliiti. Iraaqi moggaa argamti biyyoon suniiti. Uummati hunduu kaafira yeroo saniiti. Taabota sadii gabbaruu walitti yaate. Ibraahim yaadee waa'ee dhimma taabotaati. Galuufi didde gabbareensi taabotaati. Reefuu guddatee dardara collee haqaati. Uummanni isaa hunduu taabotatti yaati. Rabbiin beeksisee, kun gabbartii baaxilaati. In gabbarinaa, tun gabbartii sheexanaati. Ana gabbaraati ya gabbarteen haqaati. Ani tokkochaa, anuma mooteen haqaati. Ajjeese kaasaa jedhe mooteen aalamaati. Ibraahim dhaga'ee fudhate dubbii tanaati. Lafaa ol ka'ee yaa Rabbi gaafii qabaati. Lafaa ol ka'ee yaa Rabbi gaafee qabaati. Akkami kaafta du'aa tortoraa akkanaati? Nagarsiisime akka kaafaman laalaati. Rabbiilleen jedheen, "Ati amannee adaati." "Lakkii, amanee qalbii gadhaabuu fedhaati. Qalbiin tiyyatun agartu malee rarraati. Kanaaf gaafadhee ilaahii mootii haqaati." Eeganaa jedhee Rabbiin mootii waan hundaati. Allaatti afur ka'ii barbaadee qabeeti. Hundumaa mataa isii irraa cicciriiti. Ifi bira kaayi hundumaa mataa si'iiti. Walitti makii qaama hafe kattafiiti. Marumaa bulleessi wal keessa daarrabeeti. Hammaarii hammaarru adda addaan qabeeti. Deemii gaara gaara adda addaan kaayiiti. Deebi'i yaamii hundumaa maqaa si'iitiin. Barartee dhuftee mataa fi addaan fudhatte. Saniin hubattaa dandeettii Rabbii kakkeeti. Allahu Akbar. Jedhee ajajee garsiise Rabbiin dandeetti. Ibraahim dalageeti laali ajaa'ibeeti. Dandeetti Rabbii hubatee haalaan argeeti. Amani jedhee diinaa qabatee ka'eeti. Eessa haa taa'utuutti hunduu kaafiraati. Islaamni hin jiru, ka jiru isa qofaati. Yoo inni dhufuutuutti taabotaatti yaati. Hondeennaa jetteen gara dirree taabotaati. Isii ati abboo maal nurraa taatee jirtaati? Maafirin ciccaa ijjimaan guddoo silaalte. Daddafii dursii seeni gara taabotaati. Daddafii dursiiseeni gara taabotaati dhibame jedheen karaarraa goree ciisaati jara sossobee hafuu barniyyaan isaati dhugaan ni himnaa yoosumaan dhiiftuu silaati jajjaboon dabreetine gara taabotaati lallaafaan namaa suuta duubarraa dhufaati ka'ee ibiroon gaafate gaafii isaati. Eessa yaatanii isin lallaafoo namaati gabbaruu yaana waaqa kenna taabotaati jedhanii deebii kennani gaafee isaati waaqa sadii qabna nu dirree tanaati tokkochi guddaa lameen didiqqoo jalaati. Allah akbar! Tokkochi guddaa lameen didiqqoo jalaati ati nuu ka'i waliin gabbaruu yaanaati kana jedhanii kunoo lallaafoon jaraati Ibraahim aaree caccasuun ooluu tanaati yoo irraa galtan bulleessee lafatti haraati jedhee dhaadatee deeme lallaafoo jaraatiin zarii nu tiksii gabbariinsa taabotaarra atummaan nu baase rabbi bala mararraa. Jarri galanii gabbariinsa taabotaarra kophaa dhiisanii dabrani marruu meedaarra Ibraahim seenee cirii didiqqoo jalaarra guddaa lakkisee agaraan dha'ee mataarra guddaa lakkisee agaraan dha'ee mataarra itti fannisee gale lakkisee meedaarra ayyaana guddaa qabdi jarri fuuldurarra kanamuu hafnee gayyaa guyyoo mararra guyyaa kabajaa guddaati taabotarra guyyaan sun ga'ee gayyaa biyyoo mararra dhufee gadduudee ga'ee dirree taabotaarra yoosaan dhufanuu taabotiin jirtuu bakkarra lameen ciramee tokkuma jira bootaarra sunuu dhawamee agara jira mataarra namuu gadduudee arge waan gudii tanarra rifatee namuu ayyaani guddaan baderra. Allahu akbar laa ilaaha illallah rifatee namuu ayyaani guddaan baderra taaziyaa ta'ee guyyaan gammachuu jaraarra mataan gad jedhee imimmaan guutee lafarra gariin kukkufee cicciramaa taabotaarra waaqidhumate eessatti hafnaanu irra jedhanii booyuu kuwwama ajaa'ibarra eega baffata wal gaafii seenaan tanarra eenyu cicciree taabota kennaa lafarra wal haa qorannuu dafnee wal geennee ammarra jedhanii seenaan wal gagaafachuu tanarra womaa argachuu hin dandeenye deebii tanarra eeganaa duubaa dhufan lallaafoo jaraarra. Dhageenne jedhannuuti Ibraahimirra dhageenne jedhannuuti Ibraahimirra caccasuun oolu antaabota teessanirra jedhee dhaadatee ka'ee deebi'ee nu bira isuma ta'uun oolu gaafadhaame irra rabbi haa tiksu nama hundaa taabotarra atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Jarritti himnaan dallamte matootiin jaraa walti qabatte poolisoota dhufte maraa ergattee hidhaanuu fidaa jettee nammarraa asi gaafannaa fidaa dhaabaa nu duraa waan ta'u laallaa ija uummataa tanarraa. Waan ta'u laallaa ija uummataa tanarraa namuu haa laalu waan bayu afaan isaarraa inni nu hafuu waaqa cicciree tanarraa tanuma du'aa fidaa ija uummataarraa jarri deemanii hidhanii fidan yoosirraa namuu laalanii hin duune kunoo haferraa yoona gaafachuu seenan matootii jaraarraa inni hiikamne xaxamee hidhaarra jira sumatti ciree taabota asii nu dura barbaanne dhabne ka cireen jiruu ka biraa jettee gaafattee deebii eegattii jarrirraa Ibraahim laale deebise deebii hamaarraa isaan gaafadhaa waan isaan ciree lafarraa haa himatanuu waaqi wallaaluu tanarraa inumaa guddaa kanattu ciree ifirraa hinaafee fixee didiqqoo tanaa jalarraa agaraa qabee kunoon dhaabataa ammarraa isa gaafadhaa akkaataa badii tanarraa inni nuun himaaye waaqa ta'ee kanarraa jedhee deebisee Ibiroon gaafii jaraarraa jarri gallaaltee wanni dubbattuu badderraa jarri dhamaate isin wal ciree shakkiirraa shakkitee kaatee jarrin dubbattuu dhabderraa yaa Ibraahimii jarrin dubbattuun beektarraa maafi gaafadhaa nuun jetteme waan kanarraa jedhanii fidan dubbii Ibraahimirraa hidhamee jira laalii fuulduree jaraarraa me maal gabbartan duudaa fokkattuu tanarraa isiniif isiin uma ajooftan lafarraa isiin duudaa isin bal'aa uummatarraa maafi tetteettan waman dubbannee tanarraa anin kajeelaa rahmata rabbii kiyyarraa jedhee dubbatee Ibraahimoon haqarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Jarri dallante dallamsuu daangaalaati hunduu ol ka'a gargaarsi kataabotaati waaqa cicciree akkanan nu rabboonaati mala nuu kennaame isa akkam goonaati fannisni ajjeennamo hidhaamminaati tokko ol ka'ee dubbate jidduu jaraati qabriillee arguun feenu nu gurbaa kanaati gubatee daaraa ta'ee baduu mallisaati namuu gammadee fudhate dubbii tanaati guburra walii galan jarri taabotaati laa ilaaha illallah. Yoosuu qoodamani ka'ani bootaa lamatti. Kun balee baqassan balee bal'oo seete kun gaara yaa'an qoraan gubanuun fiddiiti baqassan boolla balee bal'oo seete qoraan jajjaboo fidaniitti guutaniiti ibidda guddaa kunootti qabseessaniiti boba'ee baye oowwi hammaatee fi irraa fagaataniiti. Jigeessa hamaa qabsiisan jalaa irratti irra bararuu sodaatte allaatti marti. Laa ilaaha illallah. Kana qopheessaan kunoo Ibraahimitti isa hidhanii fidan muka tokkorratti isa xaxanii fidan muka tokkorratti subhaanallah. Muka waa darbu jiraa bar yeroo sanitti akka waa darbu duraanuu ijaaraniiti irra xaxanii fagoorraatti darbaniiti rabbuma baasaa cinqii gugurdoo kanarra atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Ibraahim darbamee qixxaa'i mataa biddaarraa Jibriiloon dhufee ergame kunoo samiirraa maal si gargaaraa tuuta fokkattuu tanarraa jedhee gaafatee kunoo Ibraahimirraa gargaarsan fedhuu rabbi malee waan biraarraa na biraa deemii hin fedhu gargaarsa sirraa. Allahu akbar rabbitti irkanneen akkanaa baraa subhaanallah. Na biraa deemii hin fedhu gargaarsa sirraa jennaan deebi'ee Jibriil Ibraahimirraa Ibraahim bu'ee ibidda guddaa sanirraa rabbiin jedheenii ibidda guddoo tiyyarraa qabbana ta'ii Ibraahimii kiyyarraa isan tuqinii hidhuma bichaa cirirraa qabbana gaarii tama nagayaa ta'irraa jedhee ajajee rabbi waa hundaa olirraa ajaja fuutee ibiddin tunnee isarraa haada xaxaniin bichaa guggubdee nafarraa haadi harca'ee inni nagayaan ba'irraa wayaalleen gubnee diqqolle caafii takkarraa. Alhamdulillahi galati rabbii kiyyarraa akkanaa baase balaa Ibraahimirraa baleen guddoo hin baane ture keessarraa ibiddin gubuu kunoon dhaabbataa cileerraa jarri laalanii ijja hamtuun fagoorraa akka isaanii qaata dhabamee dunyaarraa. Alhamdulillah kunoon dhaabataa biddarraa ibiddi laafe bobe'i diqqoo caberraa yaa'aa dhufanii naannawa moggaa biddaarraa keessa laalanii woma ibiroon hujurraa suutumaan bayee asoo laalanuu isarraa. Nagaan deemee moggaarra goree dabrerraa jarri laalanii ajaa'ibanii kanarraa namayyuun gubuu ibiddi kun dhiisaafirraa medeemaa fidaa nama kenna poolisarraa itti darbinee laallame gubaa isaarraa fidan dargaggoo ajajaa waraanumarraa mataa waraanaati waan sodaatu waan tokkorraa. Fuudhanii darbanii fi dhaabatan bowwaarraa gadiyyuun geennee yoosuma baqee gubbaarraa daaruma ta'ee yoo dakaan bayuu cileerraa daaruma ta'ee yoo dakaan bayuu cileerraa jarri booyanii baqadachaa yoosirraa Ibraahimoon ol bayitaa moggaarraa rabbi faarfadhaa seenaa waan gaarii tanarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa yaa rabbi uumtee nu oofte dachee tanarraa jabaadhaa baqadhaa nuun jette waan dhararraa mi ho'aa qabadhaa nuun jette diin haqarraa yaa hudaa qabdee nu fuuti karaa kanarraa dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Eeganaa deemee kophaa bahe uummatarraa uummanni hunduu sodaata Ibraahimirraa hojjuma deemaa kophuma taa'aa islaamni jiruu lafarraa rabbi gabbaraa zaawiyaa jaaree kophaarraa. Dubarti jiraa biyya Baabilii tanarraa dubarti jiraa biyya Baabilii tanarraa maqaan isaarraa hin bareeddi waan hundarraa bareedumaan beekamti barbiyyoo tanarraa dhiirti na hawwitii achi baqattee namarraa bareedduu ajaa'ibaati dunyaa tanarraa. Ija bal'attii hojjaa dheerattii lafarraa qaamaan furdoo adii qulqulluu nafarraa dhiirtii olaaltuu dandeetteen fuutuu ijjarraa moototi biyyaa wal dhabaa jiran isiirraa isiin hin feetu hundumaa diddee jirtirraa isiin tullaaltee ajabde Ibraahimirraa. Isiin tullaaltee ajabde Ibraahimirraa dinqiitti ta'ee ibiddaa bayuu tanarraa uummanni ka'ee isa dadhabuu kanarraa nama akkamii akkamiin caalee namarraa jettee haasoftii kophumas yaadarraa deemee gaafadhee hubadha kunoo isarraa jettee deemtee dhufte Ibraahimirraa dugdatti galtee gatteette cinaa mirgaarraa. Keessaan sodaataa gaafatte waa'ee isaarraa itti gahime ayaata rabbii kiyyaarraa itti amantee kunoo dhageenyaan dhugaarraa rabbitti amantee fudhatte dubbii haqaarraa rabbitti amantee fudhatte dubbii haqaarraa qajeelchuu feena humaan dhibanuu isarraa qajeelche kunoo mootii waa hundaa olirraa isii qofattuu amane biyyootanarraa islaamni hin jiru jara lameenii alarraa. Ibraahimin fuudhee mucayyoo tana boodarraa jaartiin isaa taate sarraan biyya Baabilii irraa Ibraahim fudhatee ol ka'e biyyoo tanarraa biyya gadhiisee deeme Beetal Maqdas irraa biyya Filisxiin jiraattu tana ammarraa yoo inni dhufu aduu gabbartii biyyirraa. Tanallee jibbee hin turre kunoo dabrerraa. Aduu gabbaran dhiiraa dubartii jaraarraa. Aduu sagadan hin taa'an yeroo mararraa. Kanuma jibbee dabre ibiroon jararraa. Ideemee dhufee biyya Misraa moggaarraa. Tunillee kunoo biyya kufuree jabduurraa. Mootota jabaa waraana guddaa qabdirraa. Ibraahim laalee hin seenne moggaa taa'erraa. Diinaa qabannaan baqatan bootaa mararraa. Atummaan nu baasi Rabbi bala mararraa. Yaa Rabbi uumtee nu oofte dachee tanarraa. Jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dararraa. Ne ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa. Yaa hudaan qabdee nu fuuti karaa kanarraa. Dharmatti guutee bara addunyaa tanarraa. Atummaan nu baasi Rabbi bala mararraa. Dharmatti guutee bara addunyaa tanarraa. Atummaan nu baasi Rabbi bala mararraa. Ibraahim dhufee Misira moggaa dhaabbate, jaartii fi wajjin jira duraanuu fidate, isii qabate Misira seenuu sodaate, yoosuu argite poolisiin jaraa ol kaate, qabanii fidaan kunoo fatanaan hammaate, Rabbuma baasaa fatanaa maraa jararraa, atummaan nu baasi Rabbi balaa mararraa. Poolisiin fiddee teessisan moggaa isaanii, isa ajjeefte saarraa fudhachuu fedhanii, waraanni jaraa mar'ii fi moggaa bayanii, jara maal goonaa jedhanii wal gaafatanii. Jara maal goonaa jedhanii wal gaafatanii, isa ajjeefna isiin fudhannaa jedhanii, eega fudhannee ta'eennuu taatii jedhanii, marroo tiyya tiyya jedhan waliin didanii, maayirra ofii walti aaruu jammaranii, hinaaffaan seentee hunduu ufumaan fedhanii, tokkochi jedheen jidduma jaraa keessaanii, mootiin nun dhiisumaa fi walitti aartanii. Inni agarraan hundi keessanuu baddanii, isa dhoksa'aan akkamii asif fuutanii jedhee gaafatee namtichi laafaan isaanii, dubbeen dhuga'aa mootii geessina jedhanii. Laa ilaaha illallah. Dubbiin dhuga'aa mootii geessinaa jedhanii, tanarra walii galanii marii isaanii, amma haa ajjeefnuu jedhan Ibraahimiini, akkana jedheen namtichi laafaan isaanii, dura gaafadhaa ajjeesuun ariifatini, maal siif taatiin talti deemtuun tunini jedhaa gaafadhaa ajjeesaa booddeessaniini, fudhatan dubbii tana jarrillee waliini, Ibraahim beekkatee toottaa qayyaree eegaanii, saarratti himee jarrin ajjeesuu fedhanii. Anjara sobaanan kijibsiisen atini yoo nu gaafatan obboleetti haa jennuuni jedhanii walii galan isaalleen kanaanii, eeganaa dhufan jarri poolisii duubaanii, kunoo waamanii jarri Ibraahimiini, intala tana maal walii taatan isini, maafi fudhattee deemtaani kunoo atini jennaan obboleettii jedhee jaraa sobeeni, obboleettii tiyya kanuma wajjin deemnaanii, ajjeechaan haftee xiqqorraa gad deebi'anii, eeganaa ergaa mooticha isaanii godhanii. Jarri lamaan tokko as dhufanii jiranii, poolisii teetii harka galanii jiranii, gurbicha tokkoof intala mootii wajjin qabannee jirraa, akkam haa goonuu isaanii jedhanii mootii isaaniitii fi himanii, gurbaan haa hafu intala fidaa jedheeni, dhufanii saarraa fuudhanii ka'an jarreeni, fidani kunoo mootichi laalee argeeni, gammade kunoo fooqii tolfachuu laaleeni, gabritti qabaa qulqulleessinaa jedheeni, qulqulleessitee algaa tolchitee eeddeeni. Allahu akbar. Saarraa fidanii ol dhuftee algaa geetteeni, innin ajaawaa bishaan dhiqachuu deemeeni, saarraan jiddumaan salaatte rak'aa lameeni, harka ol fuutee kadhatte Rabbii Rahmaani, yaa Rabbii kiyyaa sitta amanee dhugaani, nabiyyi keetii hordofee dhufee anini, isa dhugoomsee ati ergitee jennaani, Allahaa kiyya sitta himadhee anini, kaafira shamaanatti hin dhiisinii atini, inni na tuqnaan baktaa'e kunoo anini, mootota hedduu didadhee turee duraani, kunnatti dhufe sitta dheedhe, yaa Rahmaani jalaana baasii danda'aan sumaa haqaani jettee kadhattee himmaayyaaftii jalaani, Rabbiin qeebalaani baasa rakkoo tanarra, atummaan nu baasi Rabbi bala mararraa. Shaaworii seenee namtichi dhufaa jiraate, bishaan dhiqatee namtichi dhufaa jiraate, isin salaattee teetti raka'aa lamaate, Rabbi kadhattee jirti barmootii haqaate, namtichi dhufeetti seene kunoo manaati, zinaatti godhuu fedha akka yaada isaatti, dhufee gattaa'ee gachiisi jedhee qabaate. Laa ilaaha illallah. Dhufee gattaa'ee gachiisi jedhee qabaate, ijja ol kaafte imimmaan jalaa gayyaate, yaa Rabbi kunoo narraa deebisii kanaati jettee himannaa bante Rabbii Khaaliqaati, inni bokokee hafuurritti dhaabataati, isii gadhiise gakkufe dirree lafaati, ijji ol goddee hafuurrin bayuu irraati, miilaan dhiitatee akka waan du'aa jiraate, garaan bokokee harkaa wixxisaa jiraate, nafi ta'e cinqamaa jiraa dhugaate, akkaan jarjaree danfirraa yaa'aa nafaate. Muluu gaggabeefilleen beekuu tasaate lafa balleesse firfissee dhidhiita taate saarraan rifattee ilaalte moggaa isaate du'aa sodaattee kadhatte rabbii haqaate yoo inni du'ee biyyi isaanatti kaate sittu ajjeese yoosuma anaan jedhamte kanaafuu dhiisee haa hafuu dunyaa gubbatte jettee kadhattee keessoo himattee rabbitte. Namticha dhiisee bokokii yeroo sanitti yoosumaan turree baffate kunoo ka'eete olii gallaalee akka waan du'aa ba'eete. Allahu akbar! Taarraa ollaalee hin deemne kunoo ni jirti obsuu dadhabee ammallee ka'ee qabeete saarraalleen kadhaa duraa itti deebiteete rabbi kadhatte akkuma yeroo duraate ammallee kufee gaggabi dhufee hudheete gaggabi duwwaa ka duraa caalaa hamaate guddoo cinqamee ijji manarraa gabbaate gororaa furriin fuula isaarraa gayyaate dhiiggi dhaabbatee qajeele karaa du'aate sossii dadhabee wal gadhiise qaamni isaate saarraa rifattee kadhatte kadhaa duraate hin ajjeesini yaa rabbi mootii haqaate na ajjeesanii sittu ajjeesee jedhamte kanaafuu dhiisee rabbi mootii waan hundaate ammallee ka'ee dhibi gadhiisee ammaate amma sodaatee murate garaa irraate dhiisee gabbayee keessaa rifatee jiraate waraana waame akkana isaan jedhaate wanni sit fiddan nama musii shayxanaate tun namaa miti silaaftuu ergaa biraate. Narraa deebisa kunoo fuudhaa deemaate bootaaf deebisaa watturraa namaa tuqaate gabrittii tiyyaa fuudhaa shallamaa deemaate haajara fidaa ammuma isii kennaate haa kaddamtuutii fuudhaa narraa deemaate deebisaa abbaa irraa fuutan geessaate akkana hiikaa rabbii illee rakkoo namarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Yaa rabbi uumteen oofte dachee tanarraa jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dararraa miho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa yaa hudaan qabdee nu fuuti karaa kanarraa dharumatti guutee baraa dunyaa tanarraa atummaan nu baasi rabbi bala mararraa. Cinqami mootii fuula isaarraa beekame waraanaan fuudhaan irraa deebisaa jedhame haajara duraan isa kaddamtiin beekame amma saarraa fuudhanii kennuun argame. Waraanni hundaa saarraa kabajuun beekame mana duudanii namuu daawwatuun himame mootiin dhokatee salphinni irratti argame saarraa yaamanii gadi nuu bayii jedhame haajara fudhuu nagayaan nurraa ka'ime gurbat deebi'ii biyya teennaa nuu bayime jedhanii Ibraahimit deebi'uun argame mootiin salphatee saarraa rabbi nuu shallame rabbi kutannaan eenyu si tuqaa argame namticha mootii biyya san hundaa mooyame akkana jabeenni isaa irraa dhabame. Saarraa miskiina namayyuu qabduun himame rabbiin ulfeessee jabeenni si'ii argame rabbi kutannaan ni baasa rakkoo namarraa atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Laa ilaaha illallah. Allahu akbar. Haajara waliin dhufan Ibraahimitti assalaamu alaikum jettee salaama goote. Haajara waliin dhufan Ibraahimitti assalaamu alaikum jettee salaama goote. Odeessan oduu irra waan turte isatti nagayaan dhufuu hundumaa isatti himteete. Alhamdulillah jedhee shukurii bu'eete. Haajara waame yooso bilisa godheete. Gabrummaa baasee ati bilisa jedheete. Namaan qixxooftee har'arraa jiruun tanteete. Si bilisoomsee amma an kunoo jedheete. Booda haajaraa sallee innummaan fuudheete. Ta isaa hortee Ismaa'iliin deetteete. Isii tana bar akkana seenaan himeete. Seenaan isii waan guddaa irraa himaate. Ga'een dubbisuu akka malee dheeraate. Bootaan nan gayuu kasii yeroo biraate. Yoo rabbiin fedhee qopheesse isinii fidaate. Ibraahimiif baraa warrummaan isaati. Odeessanullee hin dhumu gudiin isaanii. Waan warra isaatu waan guddaa himaa qissaanii yerootti dhabee annaa beekaa yaa ikhwaanii haganaa miti guddaattu hafe seenaanii. Qissaa haajaraa irraa odeessuu feenaanii bootaatti dhabee itti dhiise yaa ikhwaanii. Asii ka'anii makka galanii isaanii zabana dheeraa achi turanii ifaanii biyya goggogduu tarraan argamne bishaanii. Akkana keessatti isaan rakkataa turanii haajaraa jecha baraa argamee zamzamne safaa fi marwaa isittu fiigee fiiganii waa hajjii keessaa guddinaan isittu jeeni waan isin hujjaar dhal'ee hujaa jiranii qulleesse himuuf yerootti dhabee anini guddoo dheerataa seenaan isii kunini kasii haadhaamnu ammanuun toluu dubbiini asit dhaabanna dubbii haajaraa tanarraa atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa yaa rabbi uumtee nu oofte dachee tanarraa jabaadhaa baqadhaa nuun jettee waan dararraa miho'aa qabadhaa nuun jette diin haqarraa yaa hudaa qabdee nu fuuti karaa kanarraa dharmatti guutee baraa dunyaa tanarraa atummaan nu baasi rabbi balaa mararraa. Makkuma taatee tasaanii kunoo jiruuni Haajara deette kunoo Ismaa'iliini ilma arganne jette Ibraahimiini jaalala hamtuu jaalata kunoo Ibraani onnee dhukkubaa diqqolle mucaan boonnaani booda guddatee ol qeerre mucaan kunini mucaa bareedaa Ismaa'ilii maqaani abbaa fakkaataa Ibraahimii abbaani inni guddatee qeerroo dardara taanaani. Rabbiin ajajee kunoo Ibraahimiin Ka'abaa jaara ilma kee qeerroo wajjiin jedhee ajaje Rabbiin Ibraahimiin dhagaa guuranii ka'anii jaaruu seenanii walirra naqaa jalaa girgiddaa dhaabanii kun dhagaa fidaa kun irra kaayaa deemaanii xiqqoo dheerannaa mucaan ol ba'ee jaaraanii abbaan jalarraa dhagaa isaa ol kennaanii hin turre osoo xumura gubbaa gayanii irraa bayanii waliin haasawaa galanii Kaabaan tuni jalqabuun ijaarsa isaanii womaan tuqamne ammallee jaaruu jaraarraa atummaan nu baase Rabbi balaa mararraa. Ibraahim kunoo galee dadhabee rafnaanii manaama argee manaama gudii isaanii Rabbiin beeksisee erge manaama keessaanii eebbatti godha'aa gorra'i mucaa keessanii eega jaartanii kaabaa irraa baatanii eebbatti godhii qali Ismaa'iliini irraa sabbarii ilma kee guddaa atini guddoo jaalattaa si beeka ammoo anini qaliinsa diddee ajaja kiyyan diigini. Allahu akbar jedhee ajajee Rabbiin Ibraahimiini Ibraahim rifatee ol ka'ina asoosaniini rifatee nahee sossii dadhabee dhugaani ilma jaalatu isuma qabaa yosanii turee argatee guddoo jaalataa inni akka ijjasaa duraayyuu goroon fedhanne guddoo yaaddawee akkamiin qalaa jedheeni nafin girrisaa waan ta'e wallaale inni adaarii fu'uun qaami wal gadhiiseetini olii gallaalee waan ta'u dhabeete inni qaluu muratee hidhatee garaa deemenni Rabbi kadhatee jabee nama naafi kenne sodaataa dhufee mucaa fi gawwaame inni dhufee dhaabbate kunoo Ismaa'iliini yaa ilma kiyya an sitta himaa jiraani fatanaa guddaa Rabbiin na kennee ifaani Rabbiin ajajee an si gorra'uu kiyyaani akka si qaluu dirqama anaan jennaani waan ta'u dhabe an sitta dhufeen gartaani dubbii akkanaa ati akkamiin yaaddaani anin jaalanne Rabbiin na dirqee jennaani waan ta'u dhabee sitta gad dhufee malaani ati maal jettaa dubbii akkanaa kanaani jedhee gaafatee kunoo abbaan ilma isaani. Allahu akbar mucaan dhaga'ee akkana abbaan jedhaani nan sodaatini na qali anin obsaani ganaa argitaa obsee obsa kiyya sani ati naa kooftuun ajaja Rabbii kiyyaani garaa naa laaftee ajaja Rabbii diinnaani boruun salphattaa anaaf jetteen dhabini. An uf kennee kootu na qalee atini yaa abbaa kiyyaa amirii Rabbiin diigini waan Rabbi godhaa jedhelle narraan tursini an sii fudhadhee maaf yaaddoftaa atini jedhee haasawaa kutata mucaan kunini diqqo jabaatee kutata argee abbaani. Kunoo qophaa'ee addaan godaanuun isaanii guddoo yaaddesse keessaan addaan baati isaanii keessattuu abbaa daddaaqe garaan isaanii imimmaan yaasaa dhama'e kunoo abbaanii asoo cinqamuu dhaqqabe guyyaan isaanii kophaa bayanii marii qalmasaa seenanii boodarra booyaa namuu walitti dhaamatanii abbaa naasuudhaa onneen dibbittii dhugaanii hundumaa lafaa ka'anii wal ejjeganii wal mammaranii booyuu walitti jammaranii mu'aanaqaadhaa eeguma wal ejjeganii gadhiisuun dhibdee abbaa hammaatee garaanii. Boodarra mucaan akkana isaan jedhaanii aabiyyoon adiisaa gorra'amoo anini garaan laafinii ajaja Rabbiin diigini jedheeni jabeessa kunoo abbaa ufiini booda kutatee abbaalleen garaa isaanii hoodarraa deemee haaduu qaratee dhufnaanii ilmi gachiisee kootu abiyyoo jedhaanii abbaalleen dhufee gad jedhee haaduu tanaanii harkin hollataa gad jedhee qaluu jennaanii haaduulleen diddee mataarraa ol deebinaanii gurbaan dubbatee akkana abbaan jedhaanii. Allahu akbar Abiyyoo kiyyaa kunoo nan laalin atini naqalaan jirtu fuula kiyya arginaani garaana laaftaa harkin hojjatu dhugaani ganna deebisee gubbaan naqalii atini fuula na laaltee amirii Rabbiin kutini jedhee fuulaan ciisee baraa mucaan kunini abbaan garrigee haaduun gorra'uu dinnaani ol jedhee haaduu gaafate gaafii isaanii ati maal taatee sumaa waqallaa duraanii amma maal taatee narratti diddaa jedhaanii haaduun dubbattee deebitte gaafii isaanii. An ilmaa mitii ka uumamee fi qalmaanii anan gorra'uu abbaan qabatee ilmaanii ilma gorra'uu eessatti argamtee duraanii waan dur hin jirre kana hojjattuu anaanii kanaaf didee qaliinsa gurbaa kanaanii jettee deebiftee haaduun inni gaafannaanii Rabbiin dubbisee qaliinsa mucaa dhiifnaanii Rabbiin ilaalee cinqama guddaa isaanii qaluu muranii qaluu dadhabuu kanaanii haaduun didattee achii mokkoraa oolanii Rabbiin jirjiiree qalma san kunoo hoolaanii hoolaa fidee fi balaa san irraa oolanii Rabbi isa bitee kunoo gorraasaa guddaanii. Mucaan gachiisee inni bira dhaabbannaani guddoo cinqamee qaliinsi toluu dhabnaani haaduulleen diddee dadhabee wagaafannaani haaduun dubbattee rifatee inni dhaabannaani rabbiin ajajee gad dhufe hoolaan gabbaani samiirraa bu'ee akka nuu himuu qissaani dhufee gajjigee bootuma mucaa cinaani mirga deebi'ee akkuma qalmaa ciifnaani. Laa ilaaha illallah. Ibraahim laalaa kunoo dhaabbatee gubbaanii guddoo rifatee dalagaan harkaa bannaanii duraan qophaa'ee mucuma ufee qalmaanii kuni waa hamtuu ilma fi abbaan qallaanii kana yaadda'ee Ibraahim jeeqamnaanii rakkoorraa oolchuu fedhe ifumaa mannaanii hoolaatti ergee hoolaa gabbataa dhugaanii nagayaan hafe inni argamnaan mucaanii hooluma qalii mucaan si hafuu jedhaanii ajaja guuttee ati dalagdee dhugaanii manaama kan kee dhugoonsitee bar'atini. Fatanaa malee sinii dhuunfe du'aanini mati bita godhee mucaa kana hoolichaani jedheerraa oolchee balaa gudditti rahmaani Ibraahim gammadee gadi taa'ee booyichaani rabbiin na baase ol ka'e mucaan jedhaani mucaan ol ka'ee dunyaa sabbaree duraani hafuun argamee amma ol ka'ee deemaani hoolaan qalamee udhiyyaa gaafasani. Alhamdulillah jedhe Ibraahimini ka harki kiyya ilma kiyyaan gorra'ini. Allahu akbar musiibaa guddaa ilma fi qaluun kunini dunyaarran jiru fatanaan hamaan kuninni rabbirraa oolchee duruu mukkurtee isaanii iddul adahaa bari guyyaan gaafasanii udhiyaa ammaa isaantu qalee qalanii karaa jalqabaa isaantu godhee yosanii udhiyaa kana ajirii guddaa qabanii sawaabi likkiin qabu yoo namaa himanii dabbasaa horii qaltanii yoo laakkoftanii ajirii caalaa jedhanii guddoo himanii bootaan nan gayuu dabaluun dandeenye ani. Gorsa baranaa asirra cufaa anini yoo rabbiin fedhe waggatti dhufnaa waliini waggaan nagayuu rabbiin addunyaa tanarra atummaan nu baase rabbi bala mararraa yaa rabbi humtee nu oofte dachee tanarra jabaadha baqadhaa nuun jettee waan dararraa mee ho'aa qabadhaa nuun jettee diin haqarraa yaa hudaan qabdee nu fuute karaa kanarraa dharumatti guutee bara addunyaa tanarraa atummaan nu baase rabbi bala mararraa dharumatti guutee bara addunyaa tanarraa atummaan nu baase rabbi balaa mararraa dharmaatti guutee bara addunyaa tanarraa atummaan nu baase rabbi balaa mararraa dharmaatti guutee bara addunyaa.